Waa takka illee jalaa hin dubbanne. Maaliif yoo an amma hadha deemee deebisaa takka isaanii deebise, waa isaaniin jedhe, maybe namni yookaan guyyaa takka akka kiyya bismillah jedhee hin beekne, waa'ee amantii tanaayyuu, waa'ee quraana kanaa hin beekne, isaan hin diqqeessini, isaanii waa hin jedhini, anarraan tankaarfatanii jedhee inumarraa cadhifna. Waayyuu ittiin dubbannu malee numa nu qeeqan. Asiin dura ramadaana keessa makiin gaafii wayii na gaafatte. Mee baabaa, isin guyyaa dogongortanii hin beektanii? Namni hagam dogongora? Guyyattuu namni hagam waa dagata? Gaafii isin na gaafattee dogongora an deebisee fi sheekni guddaan kun, mee viidiyoo san isinitti share godhaa feesbuukidha. Sheekni guddaan kun quraana kan akkana duubatti wanna godhanii maktaba guddaa kana qabanii wanna jedhan kun osoo abaaboodhaaf leenca taate hagatti baatu beekti. Subhaanallah. Tuwwaa amantii musliimaatu himachuu dhabdeedhanii viidiyoo nurraa hojjetanii nurraa haasa'e. Mee eega abaaboon nu argannuu fi leenci nu argannu isaan rakkise, maal godhuu quraana rabbii qabatanii, hadiisa rabbii dawoo godhatanii nu rakkisan? Dhufanii taa'anii nu waliin hin kadhatanii, geemiin taphatanii, daakuun dibatanii, taa'anii ashaangulliitiin ofirra kenneetiin ittiin leencaa fi makiinaa argannu hin shaqqalatanii, dhufanii taa'aniitiin maal godhu quraana rabbii da'oo godhatanii nu arrabsan? Ni dabarre, ni jedhimne. Seenama aslii tana, daa'imattii tana, mee yoo isin argitan tana tan haati akka maleetti biyya ormaa kana keessatti cabdee jettee guddifatte, abbaan kun cabee guddifate kana, yoo muyyattiin daa'imattiin tun muuziqaa takka sirbite, laa ilaaha illallah, tun waa akkanaa miti, tun waa akkasii miti. Ilmoo waggaa 3 tana, daa'ima tana tan taphattee hin quufne tan amma seenaa ni beektan. Kunoo isin biratti qaraati ispoortii jetti, waanni seenaan hin beekne hin jirtu. Isa yookaan taa'ee daa'imattii irraa subhaanallah, alhamdulillah, quraana qabatee kadhatee kakatu kana caala caaltii jechuudha. Daa'imattiin tun eessa akka geettu ka isiin hin beekne irraa hadiisa hima. Haati tun gubattee jedhifti garaa ofii keessatti jettee, bakka ibiddi kun itti qabatee, bakka mataa akkana qaqqabatte. Abbaan kun yoo ol bahee dubbadhe bakka hin tolu kan jedhuun afaan qaqqabateetiin irraa jedhisa jechuudha. Maal sila amantii tana keessaa dhiibanii nu baasuudhaaf rakkatan? Gaafa nu kafarre hoo bakki isaan geetti kanadha, teessoon isaan hanqatte. Kanadha sireen isaan hanqatte. Kanadha jaagnanni rabbii ka isaan seenan sun, kan isaan qulfii harkaa qaban sun, qur'aanni isaan harka bu'e kun kanadha isaan harka dhibbate. Gaafa nuti amantii tana keessaa baane hoo itti badhata ni ta'aafi jaannata ni seenanii. Bar kana bar wanni guddaan nu haasofsiisaa jiru malee waan biraa miti bar. Ani maraattu akka xiyyaa tana arrabsitu, wallaalaa akka kennaa kana asirra nu arrabsu, guyyaa takkaa jalaa deebi deebisee hin beeku, ni beektan. Deebi mallee jalaan deebisu. Koomentii gara gisee dhufte jarri waa dubbatte xaq godhee sa'aatii san cufee itti dhiisa. Faana deemee mana banatanii kun suuraa kiyya duuba kaaniin arrabsaa oolan. Guyyaa takka isaan of duuba haadhee irraa dubbadhee hin beeku. Garuu kaabaa rabbii jala dhaabatee baabaa kaleessa viidiyoo nurra hojjannaan irraa cadhifne, waa takka hin dubbanne. Hadda indeganaa viidiyoo san suuraa kiyya screenshot kaasee ofofoo kaayee, intaloo wasaka san ta bakka dhiirri dhaabatu malee hin dhaabanne san, ummata fokkataa kana, ummata bulguu kana jedhee indeganaa deebisee viidiyoo lammataa nurratti dalagee jechuudha. Kaleessa like 13,000 argate, view 200,000, viidiyoo san 200,000 laalee fi likeiin isaa 13,000. Ummata fokkataa wasaka kana biraan nagaa share godhaadhe, indeganaa hadhas haaratti viidiyoo nurra hojjete. Viewuma san laaleetiin ka deemu yoo ta'e, taadaa maraataa akka kennaa ta'ee waliin maraannee waliin jiraanna. Quraana rabbiitii beektii rabbii jala dhaabatee maa nu abaara? Beektii rabbii jala dhaabatee. Achii deemee san nu arrabsee post godhee ga'e, daqiiqaa takka osoo hin geenne viidiyoo biraa jala seentanii ilaaltanii viidiyoo biraa dhaabatee du'aayii godha masgiida. Aamiin jedhaa, rabbiin maali isinirra jirtu isinirraa haa buusu. Aamiin jedhaa, akkas jedhaa jedhu. Eenyutu qulqulluudha, eenyutu hamtuudha? Anaaf isaallee siqilee sadii nuu qotanii miti. Wayi inni qaraatisaa ture, abaarsisaa ture, abaaraa ture jedhaniitiin dabalanii qotanii fi ciqilee sadii kana nuu qotanii barbaaba. Maaliif amantii tana keessaa dhiibanii nu baasan? Akka nama guyyaa takka laa ilaaha illallaan jennetti yookaan isaa qara'ee jedhu kanaa olitti jennaa jechuudha. Yoo nuti obsaaf jalaa cadhifne, kabajnee jalaa cadhifne, mataarra nu bahuudhaaf maaf rakkatan? Guyyaa takka yoo re'ee gurguratee Su'uudii kaabaa rabbi dhaabatee jedhe, kalaas inni sheekaa, haati faaxeedhaa immoo sheexana jechuudha. Abu Jaliilitu isii dura jaannata seenaa jedhe. Sheexanni nuyyuu isii dura jahannata seenaa. Anta azaabaatii, sheexanni immoo ka jahannataatii jechuudha. Gani nama kanatu re'ee guyyaa takka gurguratee Su'uudii dhaqee aannan gaalaa erga dhugee jedhe haadha faana irraa dawaa godhe. Waan ofii ilaa maal si fakkaate haadha? Waan takka si dura sirraa dubbadhe ani. Gara mana banee dubbadhee ture. Bakka namni baay'een jirutti na biratti. Suni maali jennaan, viidiyoo tokko argee ture adda jedhee. Waan nan dhagame irraa dubbadhee ture. Si'uun argina. Haqa Rabbii waan taateef. Amma Jaal Fadiiloon akka gaafiititti kaasee booda atillee dhufte. An ammallee si qabadha. Namootuma akkanaatiyyuu deebii hin deebisiniif. Maaf jennaan yoo ati amma tuqallee waan ta'eef birumaa deebi. Maaf jennaan guddaan deemu kun asuma dhaabbata. Jannata namni namaan qoodu. Azaaballee namni namaan qoodu. Ilmi namaa suni maali tokkoffaa? Bar ummataaf rahmata garaa laafiinsaaf ummataaf si uume jee Rabbiin. Nama kana arrabaanii miti. Kana akkasitti haa laallu siin jedha. Ka biraa mawduu'a kana asumatti dhaabi. Kanaan mataan sin dhukkubini kanneen irraa nutu dubbata. Ati ammoo wama kan kee ka sirreeffachuu qabdu sirreeffadhu. Rabbiin si haa tiisu. Hayyee. Okay. Amma anis haadha faaxee kana waan jedhaniin bareedduu miti. Anaanis immoo ustaazonni wayii bakka kaabaa dhaqee naa baaruu ture argitanii turtani. Ustaazonni maaliif ijoolleen miidiyaarra jirtu maal abaaruu barbaachise mana rabbii dhaqee. Wallaahi kaabaa qabatee yookiin rabbi si haa balleessu naan jedhe anaan immoo. Rabbiin si haa balleessu, rabbi kan jaannamaa si haa godhu jedhee viidiyoo narratti waraabe jira viidiyoon sun. Maaliif nu abaarani? An harkaa bade, haadha faaxees akkas jedhani, anaanis akkas jedhani. Maaliif? Ustaazni nama abaaraa? Mana Rabbii dhaqanii nama abaaruu moo namaa du'aa'ii kadhachuu Rabbi isin haa qajeelchu obboleeyyan koo muslimaa jechuudha moo Rabbi isin haa balleessu jechuutu caala yaani mana Rabbii dhaqanii deemanii kaffalanii Maal dhaqanii nama taate siin abaaruu jedhan maaltu resi ammoo. Mee ati faatee hundallee qabdi jedhan Kanaan isiin immoo maal siin jedhan? Eh? Wallahi kaabaa qabee na abaare, viidiyoon sun jira amma kunoo Raamaa Siraaj, obboleessi beekaa Siraaj illee viidiyoo sana maal jedhaniini viidiyoo sana kaase, fajriin bagaa abaaramte naan mana rabbii dhaqee na abaare, dubbinni godhee na abaare waan isaa wallaahi. Wallahi rakkisaa guddise. Ayizoo. Tokko kaleessa maal jedhe, mucayyoo ijoollee feemesotaa tana keessaa malaa fuudhaaf kaasee na fakkaate. Waa itti deebistee jennaan, Rabbi nama si fuudhu siin baasin ilaa yoomil qiyaamaa jedheen quraana qabate. Ilaa yoomil qiyaamaa jedheen. Nam tokko tokko abaarsatti fiiga daddafeeti. Waan ofirraa dubbadha. Namoonni akkanaa kun ila rakkoo feetellee ati qabaattu ibaadaa lubbuu teetiif hojjatta malee namaaf hin hojjattu maamaati ana jalaa qabi. Ati ibaadaa, salaata, soommana, waa hunda, waan Rabbiin haraama godhe hunda isaatu Rabbii kan keetiif, lubbuu tan teetiif Rabbiillee homaa hin godhu. Namni biroo si barsiisuu qaba malee si abaaruu hin qabu. Si barsiisuu qaba. Siyaasaan Rabbiin Rasuula ofiitiin alayhi salaatu wassalaam ud'u ilaa sabiili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Adabaan kun shari'aan akkana waan maa jettii nama waa. Shari'aan ammoo badii namni sun qabu nama na badii akkanaa qabdaa dhiisi jedhanii akhlaaqa gaariidhaan itti himuun waan jiru. Obboleeyyan kiyya warri jirtu, warri jala kana waa barreessaattan, sheeka dhugaa himaa warri jedhaattan, rakkoo qabdi warri jedhaattan, isin rakkoo qabdanii mee naa barreessaa. Mee rakkoo teessanillee himaa asumaan. Galatooma. Jazaakallahu khairan. Ka biraa ijoollee tana mee rakkoo qabdi atoo rakkoo qabdaa? Hundi ilmaan Aadam maase ta'a jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Gaaf tokko Rasuulli alayhi salaatu wassalaam lan yadkhula aljannata ahadun bi'amali. Tokkoon namaa dalagaa ofiitiin jannatan seenu. Minaalbaata ijoolleen tun imaana godhattee ati imaana dhabdee azaaba seentee ijoolleen tun jannata galuu dandeetti. Maaliif beekta? Kanamatti rakkoo murteessaa ooltuuf. Badaadha jettee murtiin kenninii namatti jedhe ishee Muhammad Said. Yoo fedhe Rabbiin badaa qajeelcha, haqatti gorsi, badaa ka qajeelchu Rabbi. Rabbiin bar Rabbiin ka jaartii Abaa Sufiyaanii Hindiin qajeelche. Ta Hamzaa ajjeesifte san. Ta garaa isaa baqassite san. Isii islaamummaa Rabbi kenneef harka Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ijjummaan tiyeesiin argin jedhanii zooran gaafa isin shaataa deebitullee ilaaluu jibban san. Ka gaafa lola Uhudii sahaabaa 50 fixe Khaalid ibn Waliid Rabbiin Islaamummaa kenneefi bar. Warra jannataa ta'e bar. Nama Rasuula Rabbii ajjeesuuf deemaa Umar ibn Khaxxaab Rabbiin duniyaa irratti warra jannataa jee Rabbi ragaa ba'eefi bar. Nama ajjeefteetti haati faate. Maal taate ittiin taphatte malee isin tutte. Namni birrii irraa qabdan natti madha. Birrii irraa qabdanii isin jalaa birrii hatte. Masqalii kaayatte. Hin sirbitee mi'ee sirbi haraamaa gorsi suutaa yoo dandeette. Yookaan cadhe. Seefii harka kaayee namni jihaada godhi jedhee si harka hin jiru. Da'awaan akka qaba. Yoo barreessitanillee harka keessan kanaan maasiyaan barreessina. Laalladha. Maal inni jira? Namni yoo da'awaa godhu yoo namaanillee waa jedhu eeggataa jechuu qaba. Yoo sababa barreeffama kan keetii mucattiin maal tun hadha ani islaamummaa dide jette maal gootee dandeetta mee natti himi. Maal irraa qabda? Miti si'ii miti anaa kunoo baabaa jettan kana maal na gootoo naan jettu maal godhamee natti hima. Abaarachuu akka deebisan achi dhaqee anillee yaa rabbi balleessi ijoollee. ምንድን ነው ይሄ? Yaa akii yoo laaltan waan akkasii san hin qabu. Gorsaa yoo dandeettan du'aa'ii kadhaa fi rabbiin kadhaa fi bar rasuulli alayhi salaatu wassalaam umarii isa ajjeesuuf deemu kana Abaa Jahlii karaa isatti cufaa ture san maal jedhan beektaa? Allaahumma Allaahumma ansur haadha diin bi ahadi umarayni jedhanii bara. Yaa Rabbi diinii kana tokko umarii lamaaniitiin naa nassari jedhanii du'aa'iin rasuulaa Umar ibn al-Khaxxaabii gara islaamummaatti. Akhlaaqa gaariidhaan yoon waamne namoonni kana guruun na qaba. Yoo maal taate? Namni kun ofirraa mirga guutuu qaba. Ofirraa mirga guutuu qaba namni kun. Ijoollee tana lamaan situ itti cadhisee jallisaara naan jee nam tokko dheengadda. Maal jedhe nam tokko aslii fi haadha faaxee namni jallise sheeriyaadi sheeriyaadiin ammoo rabbi jallisee jedhe. Naa barreesse akka jedhe. Walla akkan naan jedhe. Daa'ima attuma haadha faaxee. Ta'uuf dandeettee bulaattu bara. Astaghfirullah ilazim. Walla akka jedhe naa barreesseera. Barreeffama sana iskiriinshuutti godhee kaa'e. Ijoollee Oromootiin naan jedhe naa barreesseera. Kanaaf obboleeyyan kiyya. Badii qabdi haati haate badiin hojjetteettu maali? Mee natti himaa. Badiin maali isin hojii hin sirbite? Ati sirbaan jirtu? Silkiin kee qabu sirba. Gorsi lama ishii hayyee gorsi. Jazaakumullah kheer. Hundi ilma namaa ni dogongora namni dogongorre hin jiru. Kun maasiyaadha malee ammallee aqiidaadha miti. Wanna tamma himaattu kun. Kitaabiirii fi yakka addaan baafadhu xiqqoo isii rakkoon keenya kanaa bara. Aboo caammaa naxalaa fi caammaa kaskisii addaan beekaa gaa rakkoon kana bara. Akka godhee isinitti malee imaanaan rabbi nu haa yaadatu hajaa teena rabbi nu haa fixu. Allahu Akbar. Jazakallah Abu Riyaad nuuf jiraadhu. Mataa Rabbi isinii haa fixu. Rabbi ijoollee tana naa haa guddisu. Abbaa warraa gaarii rabbi naa haa kennuuf. Gurbaan tokko ladda deema yaa nama maqaallee dha'aan jiru sheekallee odoo inni naa fuudhee silaa gabbara naa kennee natti tolaa dafeeti. Yaa rabbi harkaan naa gahe. Muraada keessa rabbi haa ga'u. Imaanaa rabbi isin haa yaadatu. Fajri illee waan isin yaadde rabbi haa guutuufi. An ammoo mara caalaa wanni ani isinii dhaamu ibiddi kun hin dhaamu sodaa rabbii isinii dhaamu. Ufii kiyyaallee jaal Fadiiloollee waan ufiitiillee fajriillee warra as jala jiru namni 700 Sheriyaadadha maal jedha jedhanii as jala tee'aaran. Namni 700 na jalan dhufuu na nama 200 300 na jala dhufa. Dubbii kana mee chaalenjii torbee takka chaalenjii torbee takka qofa isin kadhadha. Torbee takka qofa. Fajriillee jaal Fadiiloollee waan ofiillee torbee tana nashiidaa qofaan naa dabarsaa. Annumaa nashiidaan godha maashaallah inshaallah. Nashiidaadhaan naa Quraanaan dabarsaa. godha quraana. Qur'aana, nashiidaa, da'waa, dhiisaa qanamaa. Namaaf hin qajeelu wallaahi billaahi. An da'waa isini godhee mi Baabaa osoo sanillee goonee bar baabaa dubbiin teessanii dhiifama afaanii isin qaba jaal Fadiiloo fa'aa amma torbee tarte keessa jaal Fadiiloo fi Ishaa. Bira seentaniitiin ittuma goggorsaa turtan. Guyyaa lammataa ammoo sirba Andu'aalamii tokko gadhiifamee jaalfatiiloon irra. Jaalfatiiloon sirba san irra hojjete. Arraba koomentii san jala koomentiin 1000 tun hundi laal gowwa. Ansin mana jibbisiisa. Kaleessa sheekni akka siin hin jenne, siin gorsine, maali hin taane, rabbi dhabama si haa godhu, si haa balleessu, riippoorti irra godha. Arrabni kun bar hundi si ijoollee musliimaa. Osoo amma nashiidaa takka gadhiisu welcome. Jala gad seentanii laaltan kaddamtuu Waan takka diinii bichaa naan sitti jedha. himan. Waan Baga takka isinitti rabbiin himan. si fide gara amantii Waan takka musliimaa.